biyya ingilizitti jechuudha du'a ishiitiif kan isheen himatte dhiiraa jechuudha kan isheen himataa turte dhiiraa jechuudha biyya ingiliz deemte jechuudha. Haatii biyya arabaa gara waggaa 10 ol baay'ee dadhabdee kan ishee barsiiste jechuudha. Haati mucaa kana biyya arabaa keessa baay'ee rakkatte baay'ee dadhabdee mucaa kana barsiiste. Haa ta'u malee mucaan kun immoo cimtuu turte iskoolaarii argatte gara biyya ingiliz deemte jechuudha. Oddoo sanatti waan nama dhibu immoo dhuftee guyyaa 15 Itoophiyaa dhuftee warra ishii dubbistee deebitee guyyaa 15ffaashitti hin duute jechuudha. Waan isheen himatte immoo hin dhare hiriyoota ishiitti kan isheen himatte haadha ishiitti kan isheen himatte dhiiraa jechuudha. Dhiirri akka doorsisaa jiruu fi akka rakkisaa jiru himatte. Kanuma gidduutti baqa hin duute Dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa. Nagaa isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa kee galata waaqaa ta'u. Yeroo tokko tokko yeroo jireenyi naa mijateeraati jettee jireenyi naa ta'eerratti wal naa qixxaateera jettee jiraachuu eegaltu duuni immoo dhufee kiyaasi fuudhaa jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Mucattiin kun ganaa waggaa 23dha. An kan na gaddisiise haadha ishii jechuudha. Haati ishii itti dadhabdee bu'aa haadha ishii turte. Mucaan kun illee cimtuudha. Yeroo gabaabaa keessattidha kan isheen waraqatoota dookumentoota sirreeffattee yeroo gabaabaa keessatti jechuudha iskoolaariidhaan deemtee biyya ingiliz waggaa tokko dura immoo biyya poolaanditti baratte isa booda gara ingilizitti achas deebite waraqata ishii hundumaa xumurattee jechuudha. Warra ishii haadha ishii dubbisuu dhufte jechuudha. Isa booda haadha ishiitiin kana booda rakkattu kana booda humaa yaaddoftu baqa ani gaheera feetu Itoophiyaa keessa feetu iddoo barbaadde jettee egaa durbi yeroo hundumaa ijoolleen shamarranii haadha isaaniiti baay'ee abdii kennu haadha isaanii baay'ee abdachiisu keessattuu haati kun immoo akka warra kaanii osoo hin taane biyya arabaa dadhabdee biyya arabaatti humna ishii fixattee mucattii kana intala ishii kana guddifatte waan ta'eef baay'ee tokkumaatiin illee baay'ee gaddan jechuudha du'a ishiitti. Baay'ee bitaammoo itti galee garuu kana dhaga'aniiru. Eessumni ishiillee dhageera akka dhiirri doorsisu namni tokko akka ishee doorsisu egaa nafaana doorsisu jechuun maizee nafaana jiraadhuudha. Sifaana hin jiraadhaadha malee wanti dhiiraaf dubarti gidduutti wanti kan biraa uumamu rakkoon yookaan daldalli wayii hin jiru yookaan mucaan hiriyaa akka biraa qabaachuu dandeessi yookaan nama sana hin barbaanne. Dirqisiisuudhaan dhufeellee haga halkan keessa mana yeroo natti reebee jettee sagalee waraabdeetti jechuudha. Mucaan kun hiriyoota ishiitti dhufee mana natti reebee deeme. Baay'een sodaadhe isumadha natti fakkaata. Gadi bu'ee dhaqee dubbisumoo akkamiin godha jettee voyisiidhaan hiriyaa ishii tokkotti himti turte jechuudha. Garuu mucaan kun Itoophiyaa dhufte guyyaa 15tti du'uun ishii argame. Sanummoo mana jiraatturraa gara deemsa sa'aatii 5 jechuudha. Iddoo jiraattu magaala sanarraa gara sa'aatii 5 kan deemamee gahamu achitti kan reeffi ishii argame jechuudha. Dhugaa nama gaddisiisa. Maaltu iddoo sana fuudhee achitti ishee ajjeese? Eenyutu mana ishiitti ishee fuudhee deeme? Mana namaa keessatti dhamu baay'isawe mana namaatti karaarratti miti iddoo ta'etti miti reeffi ishiiyyuu kan argame mana namaa keessattidha. Baay'ee tokko nama gaddisiisti dhugaa waaqa mucaan kun jechuudha. Waggaa 23tti jireenyi si qajeelee ka'ee carraan hundumtuu si mijatee ka'ee haati keellee sitti gammaddee kaatee yeroo akkas ta'umoo baay'ee nama gaddisiisa. Soorii dhugaa waaqaa jechuudha. Yeroo tokko tokko nama cimaan karaatti hafa jechuudha. Mucaan kun amma cimina ishiiti malee wanti iskoolaarii ishee argachiise hin jiru. Iskoolaarii karaa barumsaatti kan argatte cimtuu waan taatee fi sanaaf immoo haadha ishiitiif abdii turte. Haadha ishiitiif mucaa qofa miti. Mucaa ijoollummaadhaan haati ishii deessedha. Hiriyaa koo jettee haati ishii illee baay'ee abdatti turte. Yeroo baay'ee shamarran keenya ijoollummaadhaan ijoollee hin dahu dogoggoraanis haa ta'uu
ijoollummaadhaan heerumaniis haa ta'u waanuma ta'eenu hin da'u. Ijoollee isaan ijoollummaatti da'an immoo isaanuma qixxaatanii guddatu jechuudha. Wal qixxee ta'u yeroo sana ijoolleen akka kanaa hiriyaa haadhaa ta'u waanuma hunda haadhaa ta'u jechuudha. Haadha isaanii dubaroonni keessattuu haadha isaanii baay'ee abdachiisu. Waan godhaniif yoo guddatan iddoo guddaa gahanii shamarran haadhaaf yeroo baay'ee ni yaaddii jechuudha. Otoo gadi bu'insa keessa jiraatte iyyuu jireenya gadi bu'aa keessatti jiraatte iyyuu shamarran haadha ishiitiif hin yaaddi. Haadha ishiitiif baay'ee yaaddi. Mucattiin kun garuu baay'ee tokko nama gaddisiisti isiniin jedha. Dirqamaan egaa dirqamaan wanti hunduu wanti bara kanaa dirqiidha. Yoo kan koo ta'uu baattee kan namaa hin taatuunis jira. Yoo anaaf hin taane ana faana hin jiraanne nama biraa faana hin jiraattuunis jira. Hilliikii keessa wal galchuunis jira. Hilliikii yoo si qabate immoo baqa waan ta'e si godhaa jechuudha. Keessattuu biyya alaa kanatti immoo waan akkasii baay'ee hin jabaata. Maaliifi baqa qofaa jiraatta, atis maatii irraa baatee jiraatta. Namni sunis maatii irraa bahee jiraata. Wanti sodaatan hin jiru. Yoo of sodaatan malee, of jireenyi koon bada jedhanii yoo sodaatan malee, maa waan sodaatan hin qaban. Qofaa jiraata. Namni na arga, firan na arga, abbaan na arga, haadhan na argaan hin jiru. Biyya keessatti garuu waan baay'ee jira. Firri jira, maatiin jira. Namni si gorsuu danda'a, dhiisii siin jechuu danda'a, kunumaa siin godhu jechuu danda'a. Akkasitti baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Inni kan biraa immoo namni jechuudha. Namni akkamittiin nama waggaa 13 qulqulluu irraa adda bahee akkamitti barbaade sittiin deebi'a jedhan. Mee waggaa 13 qulqulluu namni akkanatti taa'u jira. Amma dubartiin kun jechuudha biyya Jarman keessa kan isheen jiraattu. Garuu waggaa 13 dura hiriyaa ishii ture, jaalallee ishii ture, sirriitti wal jaallatu turanii. Isa booda addaan ba'an, addaan fagaatanii, suruma yoo addaan fagaatanii waggaa 13 booda dubartiin kun nama kana barbaadde. Nama kana barbaaddee, bilbilaan barbaaddee hordoftee argatte. Isa booda dubbistee namni kun garuu abbaa ijoollee lamaatti fuudhee jechuudha. Abbaa maatiitti ijoollee lama qaba. In dubbistee maal jettee egaa isheenii koo Jarman jiraatti yeroo dubbistu haga yoonaatiin fuunee maal yeroo isheen jettu ani fuunee jedhaanii. Isheen garuu jaallattee ammas isa barbaaddeetu kan isa barbaaddee egaa. Otoo danda'amee too ta'eeti gara jireenya isa duraanii sanatti too deebinee jettiin jennaan anuu nan barbaadaa'edha. Anuu nan barbaada jaalalli kee ana keessa jira jedha jechuudha. Isa booda waliin haasa'uu jalqabanii nama kana yeroo isheen silkii bilbiltu galgala faa yoo ta'e ijoolleen jalaa wacu gadi baheetu haasofsiisa. Keessuma bahee immoo guyyaa tokko immoo bilbila mana kaa'ee alatti baheera fakkaata. Bilbilli yoo bilbilamu ijoolleen bilbila kaasaniitu abbaa bilbila bilbilli bilbilame abbaa jechaa iyyaa bilbila isatti geessu jechuudha. Dubartiin kun kana dhageessee maalidha abbaa kan siin jedhannaan ijoollee obboleessa kooti. Ijoolleen obboleessa akkamitti abbaa siin jedhu jennaan hunduma keenyaan ijoolleen abbaa jedhu. Abbaadhaanis abbaa anaanis abbaa jedhu jedha. Baay'ee shawwade jechuudha. Kana gidduutti garuu maallaqa ni ergitii fi ifin maallaqa karaa isaa qofa iyyuu osoo hin taane karaa firoottan ishiillee ergitee ilaalaa jetti gaafadhaa jetti. Baqa isheen haala mimmijeessitee egaa fudhachuu barbaaddeetu natti fakkaata. Otoma ta'u garuu dhumarratti intalli adaadaan ishii tokko jechuudha. Adaadaan ishii maal gootaa nama kanarraa tamayyuu hin cinne. Waggaa amma kana booda nama kanatti deebitee maal goota nama faamilii qabu nama ijoollee qabu jettee. Garuu amma kana keessatti maalidha maallaqa baay'ee baasiseera namni kun maallaqa baay'ee irraa nyaateera. Bilbila faa bitaafi turte maallaqa faa ergaafi turte jechuudha. Baay'ee nama dhiba. Dhiirri keenya maallaqumaaf fedhee hin kaada jechuudha. Jireenya isaan kaada ijoollee isaan kaada amma namni kun hin fuune jedhee humaan qabu jedhee jechuudha.
kun ganuda ishee dubartiin kunis dubartoonni roba isa muunsaanii samuunsaanii yeroo tokko tokko badaamitinni jedhan sirriidha. Badaamitinni jedhan namni dhiirri Itoophiyaa keessa taa'ee jechuudha. Mana hidhaa keessa hin jiru. Biyya isaa keessa taa'ee waggaa 13 qulqulluu akkamitti taa'a? Itoon fuudhee itoon ashiin akkamitti taa'a waggaa 13? Isheenoo biyya ormaa jirtiif biyya namaa jirtiif yookaan nama hin fidanne ta'uu danda'a yookaan achii nama hin arganne ta'uu danda'aaf caal jettee hojii ishee hojjetatte inni kun akka jiru goodaa keessa jira gadhiisii keessa jira akkamitti amantii dhugaa waaqaa umurii ofitti haasa'u jechuudha. Dubartoonni yeroo baay'ee baqa. Dhiirri tokko keessa isaanii keessatti maxxannaan isa malee keessa baatee maayitti osoo jireenya kan biraa qabaadhee iyyuu isa yaada'an jette. Nama baay'ee irraa fagaate dabara. Waggaa 13 nama irraa fagaate dabara. Osoo ani jireenya kan biraa qabaadhee iyyuu isa yaada. Kanaaf isumatti deebi'uuf jedheen hamma kana shawwadameetti dhumarratti jechuudha. Miidiyaa irratti dhuftee haasofte jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko rakkisaadha. Dhiirri yoomayyuu birrii argannaan haadha manaasaa as raffiseetu birrii taanaan as raffisee gadi ba'e sifaanaasa. Mafii mushkiila. Amma gaafa laxxi godhee birrii sirraa nyaata gaafa barame immoo hin hafa. Kanuma murteen jiru amma irratti hundu mirkanoofnaan addaan galanii birrii isaa garuu irraa elmeera. Ajaa'iban jettanii.